Nooraa harka fuunee, ashama harka fuunee, akkam jirtu Nooraa? Nooraa harka fuunee, akkam jirtan? Ashama harka fuunee, akkam ooltan? Akkam jirtan? Nageenyi kiyya sinaa ga'u bakka jirtanitti. Akkam jirtan? Akkam ooltan? Akkam sa'aatii kana jettanii? Arras dhufee jira. Yaa, arras waa'ee amantiitiin haasa'a. Kana boodallee waa'ee waan kana irra deebi'ee waan haasa'u fakkaatu, waan dhumaatii natti fakkaata. ምክንያቱም warri amantiin isaanii Ortodoksii ta'e, warri Oromoo galuufii qaba. Wanta nurratti deemaa jiru sirriitti akka beektan wanni jiruun isinitti himaafanii arrab jechuudha. መጀመሪያ warri nafxanyaan kan amantiidhaan nurratti deebi'an iyya keenya nu jalaa fudhachuudhaa fi sagalee keenya gadi qabuudhaa fi sagalee keenya warri Oromoo ta'an tan du'an isaanii akka sagaleen taane, kan du'u Oromoodha, kan iyyummoo isaanii iyya keenya fudhachuudhaaf isaan kan ajandaa nu kennan jechuudha. Ani immoo irra deebi'ee ajandaa godhee kanarratti haasa'ullee hin barbaadu tureyyuu, garuu akkaan haasa'u na godhu immoo waanan amantii kiyya keessa warri jiran Ortodoksii Oromoo warri ta'an hundi isaaniitu shira nafxanyaan nurratti hojjeta kana hin galleefinna isaan akka isinii galutti waan isinitti mul'atu jira jechuudha. Guruppii irratti sarri warri ijoolleen Ortodoksii taatan warri maaliif Abuna Heenok irratti barreessitan kan jettantu jira. Mee isaallee irraa hin haasa'a jechuudha. Share naa godhaa hundi keessan jechuudha. Kun wanta Oromooti, wanta amantii bichaa miti. Wanta Oromoo Kiristaanati, wanta Oromoo Musliimati, wanta Oromoo hundaati jechuudha. Gaafa Oromoon amantiidhaan adda baane gaafas kumna jechuudha. Warri maal jechaa jiran kan jedhu tokko yoo haasofne, Oromoo adda qoqqooduu qabna. Oromoo addaan amantiidhaan Oromoo Shawaa, Oromoo Arsii jennee adda baasuu qabna. Musliima, Kiristaana jennee adda baasuu qabna jedhanii jarri karoora guddaa baafatanii hojjechaa jiran jechuudha. Karoorri isaan keessa qaban tokko immoo Oromoon Ortodoksii hundi keessan akka beektu, akkam beeku, hayyuu keenya warra Oromoo Kiristaanati, karaa Oromoo Kiristaanati nu filmachaa jiran, Qees Balaayee fi an akka Mammir Hayila Mikaa'el fi warra Oromoo Beete kanatti akka hidhaa seenan irratti hojjechaa jira. Shirri kun irratti deemaa jira. Hundumti keessanuu ijoolleen Oromoo beekuu qabdan, warri Qees Balaayee faanis hidhamuu qaban kan jedhu tokko amma haasa'aa jiran jechuudha warri nafxanyaa. Kan isaanii hafe kana bichaadha. Jawaar akka yoo yaadattan, waggaa waan guutunaatti fakkaane wanti kun, Jawaar Mohaammed Feesbuukiin isaa yaa cufamu jedhanii jechuudha warri nafxanyaa. Feesbuukiin Jawaar yaa cufamu jedhanii qeessonni masqalii baatanii tooyi Feesbuukii irratti hiriira ba'anii turan. Hundi keenyayyuu ni yaadanna kana. Ammas immoo amma laal, akkas godhanii waggaa guutuu dirasii amantiidha walitti fuudhanii, siyaasa fi amantii fuudhanii Jawaar Mohaammed irratti duula guddaa, olola guddaa irratti oofaa turanii warrumti qeesii kun jechuudha. Olola guddaa irratti fuudhanii amma Jawaar Mohaammed hidhamee jira. Kan hidhamne immoo, kan immoo isaan hin qabanne, warra Oromiyaa Beete kanatiidha. Amma ammaatitti olola guddaa irratti oofaa jiranii, garuu amma ammaatitti Qees Balaayifaan harka isaanii hin buune. Amma immoo Qees Balaa, Mammir Hayila Mikaa'el fi warra Oromiyaa Beete kanatti harka galfachuudhaaf karoora guddaa baafatanii qeesonni nafxanyaa nurratti hojjechaa jiru. Kana waan ta'eef hundi Oromoo Ortodoksii kan taate hundumtuu jechuudha. Arri ati abbaan kiyya abbaa keenya irratti kan balsiise jettanii jettan, abbaan keessan eenyuuni? Abbaan keessan amaan Oromoodhaan hin qaddafamu jedhee toyi gaafa ati Oromoo taatu mana beekiristaanaatti gadi si ari'e immoo kana abbaan keessan kun abbaa isinii ta'uu hin danda'u. መጀመሪያ wanti isin beekuu qabdan, siyaasa fi amantii adda baafadha, ijoollee Oromoo. Ijoollee Oromoo warri Kiristaana taatan jechuudha. Siyaasa fi amantii adda baafadha. Warri kun siyaasa fi amantii bakka tokkotti fuudhee tooyi uummata Oromoo amantiidhaan walitti naquudhaaf hojjechaa deeman. Sini galee, uummanni Oromoo, uummanni Kiristaanatii fi uummanni Musliimaa har'aa miti kan wajjin jiraachuu qabe. Noora harka fuunee, hundi keessanuu noora. Innaa uummanni Oromoo har'aa miti wajjin jiraachuu qabaate. Uummanni Arsii maali? Arra reefu walitti Arsii keessatti Oromoon reefu galuu qabe moo maali? Wantumti kun kan isin jechaa jirtan, beetakiristaanis gubachaa jira. Dhuguma informationiin isaan baasan kun, warri Ortodoksii ta'e manni isaanii gubachaa jira kan jettanii to'i, shira nafxanyaa wajjin kan hojjettanii, shira xalaata nafxanyaa kan haasoftan. Kan isinii galuu qabu, walolli kun maalirraan ka'e kan jedhu, du'a Haacaaluurraan kan ka'e. Isinii galee, walola du'a Haacaaluutirraan kan ka'e beetakiristaanni tokko gubatee jira. Dhugumayyee. Warri Amaaraa ta'es immoo rakkoon irratti dhufee jira. Maaliif rakkoon kun kan isaan irra dhufe yoo jennuma, soba soba lakki, beetakiristaanni gubate kana sobaa miti, dhugaadha. Maaliif kan beetakiristaana, maaliif warri Amaaraa rakkoon kan irra gahe yoo jennu, Hacaaluu du'a Hacaaluu dura maal jechaa turan warri nafxanyaa? Warrumti amantiin isaanii kiristaana ta'es, amantiin isaanii biraa ta'es, walumaan dhufanii maal jechaa turani? Hacaaluu ajjeesuu qabna Hacaaluun jedhanii to'ii baay'ee fokkora guddaa irratti wannoo irratti adeemsa turanii Hacaaluu irratti jechuudha. Hacaaluun ajjeefame. Hacaaluun duunan immoo warra achi jiru sana rakkoon gahe. Maaliif rakkoon kaa hoo jenne, yeroo hundaa warra Oromiyaa keessa, nafxanyoota Oromiyaa keessa jiru kana, warri saba Amaaraa kan ta'e kana, walola warri Amaaraa kililii jiraatan, warri poolitikoonni Amaaraa kililii keessa jiraatan rakkoo isaan fidantu dhaqee to'ii Oromiyaa kililii keessatti rakkoo uuma malee rakkoo uummata Oromooti fidee miti kun. Rakkoo uummata Musliimaa Oromoo fidee miti, isin haa galu. Wanti ani isinitti himuu barbaadu kana. Kan bira ta'e immoo, qeesii ta'e, sheekii ta'e, gaafa Oromoo fi Oromoo irratti dhufe diina keenya, nuuf diina, bakka. Nuuf diina. Qeesii ta'e, sheekii ta'e, gaafa Oromoo fi Oromiyaa irratti dhufe diina keenya inni. Qeesii taanaan qeesiin Macaafa Qulqulluu yaa barsiisu, maalti isa galche Oromoo fi Oromiyaa irratti? Wanti isa galchuu hin qabne, eenyummaa namaa maaliif tuffata? Qeesii yoo ta'e abbaan kun jechuudha, qeesii eenyu kan jennu, Phaaphaasiin kun jechuudha. Maalti isa galche waa'ee amantii keessa? Manni kun hundi gubateera, manni ammanaa gubateera, hoteelli Hayilee Gabrasillaasee gubateera. Namtichi kun qeesidha moo poolisiidha? Mee natti hima. Maa isa galche? Inni kan achi jiru amantii barsiisuudhaaf miti kan dhaqe Arsii Hagara Sibkati. Maaliif amantiin barsiisne? Maalti isa galchee manni kun gubatee jira, kan gube mooyyuu ashabbaarota Musliimoota kan jedhu, maalti isa galchee? Kan irra mee Zamarkuun Baqqalaa waan jedhe beektu? Biyyi keenya, dacheen teenya cafaccabnee cafaccabnee Sumaaleetti galchina jedhe Zamarkuu Baqqalaa, beektu? Eenyuuf jedhe Zamarkuu Baqqalaa? Sumaaleen eenyu? Nuyi Oromoo cafaccabnee Sumaaleetti galchinaa jedhe kan jedhe Zamarkuun Baqqalaa, isinii galaa warri Oromoo taatan? Innaa ijoolleen Oromoo kiristaanaa taatan jechuudha. Dammaqaaye, ammas shira nafxanyaa, shira diinaa qabattanii, waree diinaa qabattanii to'ii saba keessan irratti hin duulinaa isiniin jedha. Akka Oromootti dhaabbadhaa, Oromoo wajjiniin dhaabbadhaa. Qeesiin nafxanyaa homattu qeesii ta'e hin beeku. Kana jechuun kiyyammuyyuu qeesiin hundi baalageedha jechaan jiru ani. Hin jiru abbooliin shaggaan. Garuu abbooliin baay'een isaanii hojiin isaanii hojii siyaasati. Siyaasni Amaaraa beeta kiristaana keessa jira. Nafxanyaan Oromoo kan bitaa ture amantii jala seeneti. Karaa amantii Ortodoksiiti Oromoo kan gadi cabsani. Sinii galee, egaa amantiidhaan ta'e jechuudha. Shawaan Ortodoksiidha, sinii haa galu. Maaliif Shawaan kan lafa isaatirraa buqqee gara Arisiitti akka deemu godhame gizee Haayila Sillaasiitii fi gizee Minilikii? Nu kiristaana turree miti, maaliif akka buqqaanu godhamne? Odoo Oromoon Oromummaadhaan ta'e jechuudha. Odoo Ortodoksummaadhaan ta'e Shawaan Ortodoksii ture. Sinii galee, kan nurratti deemaa jiru waa'ee amantiitii miti, waa'ee amantii hin kaasinaa nurratti jechuudha. Kan nurra deemaa jiru waa'ee siyaasatii. Kan Oromiyaa keessatti manni gubachaa jiru karaa siyaasatirraan kan ka'e sabni Oromoo mirga isaatiif falmachaa jira jechuudha. Beeta kiristaanaa miti, masjiidaa miti, wanti fe'e yaa barbadaa'u malee, wanti fe'e yaa jijjigu malee, Oromoon falmachuusaa itti fufa jechuudha. Mirga isaatii Oromoon ni falmata jechuudha. Beeta kiristaanni gubannes gaafa bilisa baane beeta kiristaana teenya ni ijaarranna. Ni ijaarra, bakka gaafa bilisoomne ni ijaarra beeta kiristaana gubatee sana, keenyumatu gubatee miti. Kana jechuudha. Warri immoo beeta kiristaana Oromiyaa keessatti, Oromiyaa kililii keessatti Warra akka musliimatti of ilaalanii guban yoo jiraatan, isaan diina Oromooti. Isinii galee? Warri Oromoo ta'aniitu jechuudha. Shira kana beetakiristaana dirasii deemanii guban warri ta'an, isaan warri Oromoo ta'e miti. Oromoo bakka hin bu'an, Musliima bakka hin bu'an, isinitti waan hin barbaadu jechuudha. Diina Oromooti warri kun. Isinii galee? Isaan diina Oromooti. Maaliifi ololli amantiidhaan ka'e olola guddaadha. Isinii galee? Xiqqoo miti. Gaafa amantiidhaan walitti deebine wal finna. Gaafa biyyi suni jechuudha, akkuma jirutti walaagalaatti biyyi suni gaafa amantiidhaan ololli amantii ka'e, biyyi sun hin jigdi, beeka. Hin jigdi biyyi suni. Gaafa amantiidhaan walitti buune, Oromoo miti kan wannoo jedhu, biyyi sun hin jigdi. Ololli amantii akka olola xiqqaatti ilaalina. Warri as wannoo jettan kun, warri karaa amantiitiin wannoo jettan kun, warri biyyaa ta'ee, warri olola amantii kaasuu barbaaddan, Oromoo ta'a, Hadiyyaa ta'a, waan feetan ta'a, sabni isaa maal fe'e haa ta'u, olola amantii kaasuudhaan kan barbaadu hoo jiraate, qabsoo keenya olola amantiitti deebisuu kan barbaadu hoo jiraate, ololli amantiidhaan dhufte in hunda keenya fudhattee deemti. Mana keenya hundaa dhaqxi. Arisiitti kan dhaqe borummoo Shawaa dhufa. Sinii galee? Arisiitti, Arisii jiraanna, Shawaa siin dhufa kuni jechuudha. Hundi keenya iyyuu Oromoo keessa taa'ee toyi kan beeta kiristaana gubuhoo ta'ee, amantiin isaa musliima ta'ee, kuni diina musliimatii, kuni diina Oromooti. Isin yaa galu jechuudha. Kun fira Oromooti miti. Oromoon, sabni Oromoo kan itti ka'ee toyi falmachaa jiru waa'ee amantiiti miti, waa'ee Oromummaati. Oromoon kan ka'ee falmachaa jiru, isin yaa galu hundi keessan iyyuu jechuudha. Waa'ee jiruu fi jireenyaati. Oromoon har'aa boru du'ee, har'a du'ee wanta beekuu hin qabu. Isinii galee? Akka kunoo bofaa sanitti ajjeefamaa jira, mataan mataan keenya qaxaqqaxamee bara baraan jechuudha. Oromoon kanarratti falmachaa jira, isinii galee? Waa'ee amantiiti miti, gara amantiitti hin deebi'anii. Obboleenyi keenya musliimni hoomtuu nu goddaanii hin beekanii. Mee ani akka ilaalutti sheekota musliimotaa ilaalame, akkamitti gadi ba'anii "Yaa Waaqayyo" jedhanii waaqa isaanii saba isaaniitii kadhataa jiran. Isinii galee? Saba isaaniitii waaqa kachaa jiran. Mee social media irratti sheekonni musliimotaa akkamitti akka eenyummaa isaaniitiif falmachaa jiranii, akkatti waaqa kadhachaa jiranii laalame. Isaan ani baay'iseetan isaan dinqisiisadha, si baay'iseetan jaalala guddaa isaanii qaba, kabaja guddaalleen isaanii qaba. Akkatti uummata Oromootii gadi ba'anii filmachuu dadhaban, waaqa isaanii, waaqa itti amanan uummata Oromootii kadhachaa jiran jechuudha. Asuma galee an akka Qeesis Balaayee, kan akka Mammir Hayila Mikaa'el, akkamitti eenyummaa isaaniitiif amantii isaanii walitti wajjin qabatanii to'ii uummata Oromoo dukkee cinaa dhaabbatanii, uummata Oromoo amantiidhaan walitti bule araarsuudhaan, uummata Oromoo cinaa dhaabbatanii uummata Oromoo jajjabeessaa jiran jechuudha, abbooliin keenya jechuudha kan akkana godhe. Nummooyyuu warri ala jirru kuni sin argaatan hin jira. Shira bira deemtanii, nafxanyaa bira deemtanii to'ii silkii bilbiltanii, Oromoo wannoorra social media irratti Oromoon gaafa amantii kiyyaan natti dhufe Oromummaa kiyyaan ofirraa dhiqaa mina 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 kan jettan jechuudha. Oromummaa keessan ofirraa dhiquu miti, maaliif nafxanyaan taane nu galchaa, nu galchu. Oromummaan ikkoo akkasin akka amantiitti fi minaaminatti jijjiirtanii miti. Oromummaan dhiigaan dhufe, isinii galaa? Innaa shira diina cinaa hin dhaabbatinaayii, obboleeyyan keenya cinaa dhaabbadhaayii. Obboleeyyan musliima keenya hoomittuu diina nu ta'anii hin beekan, obboleenya keenya isaan beekati. Maaliif kan akkana godhanii yeroo hunda Oromoo, musliima Oromoo akka diinatti ilaala warri kun yoo jenne, Oromiyaa keessatti warra musliimaa, Oromoon musliimaa akka malee eenyummaa isaaniitiin warra falmatu akkanaan isaan ilaalaa jirutti jechuudha. Isin galee? Kana jechuun kiyyammoo Oromoon kiristaana ta'ee eenyummaa isaatii falmatu hin jiru jechuun jiru. Haloo, mee yaada namni kennachuudhaaf bilbilaa jira. Iddoodhaanis yaada namni kennachuu hin danda'a. Haloo. Hello, Muna. Abeet. Abeet. ጤና Akkam ይስጥልኝ. Jirti? Naguma. Galata Waaqayyo, live irratti natti fakkaata. Eeyyeen, yaada kee dabarfachuu hin dandeechu. Amaariffa moo Oromoffaan hin Kan dasee amma Oromoffaadha jechuun, amma afaan Oromootiin kan warra Oromoo ta'e kan dabarsaa jirru hin beekta. Maabara irratti wanti deemaa jiru, wanti ijoolleen Oromoo haasa'aa jiran ana nagarramee jira sirriitti jechuudha. Si galee? Wanta dhagaamee hin beekne jechuun gizee ammaa kana. Amma wuyyitiin isaa maal sitti fakkaate? Manni beeta kiristaanaa gubatee jira. Warri nafxanya gadi bahaniiti maal jechaa jiranii, qeesonni nafxanyotaa jechuudha. Oromoon Ortodoksii manni isaa gubachaa jiranii jedhanii toyi qabsoo keenya gara amantiitti jijjiiraa jiranina isarraa dubbachaa jirra. Okay. Eshi. Ani tikitoo tokko wanti dubbachuu barbaadu jechuudha. Ijoollee Oromoo jechuudha, dhugaa dubbachuudha taanaani. Nuti kan walitti nufe eenyuma yaada abbaan fedha waaqeffataa haa ta'u, amantaan kan dhuunfate jechuudha. Amantaan kan dhuunfa erga ta'een alatti immoo Oromummaan erga bade amantaan keessanillee akka badu beekatii deema. Jarri kuni Oromummaa keenya kan nu kabajanii, aadaa keenya yookiin immoo maalummaa keenya kan nu kabajne amantaa Ortodoksii yookiin amantaa keenya wanni isaan nu kabajaniif hin jiru. Isaatti aansuudhaan immoo አንድ አባት ዛሬ ምንድን ነው ያሉት? Lubni ጳጳስን ከአርሲ maal jedhee? Abuna Heenok. Bo'uu yoo qabaanneyyuu jedhe, bo'uu yoo qabaanneyyuu Haacaalu mucaa keenya, mucaa Ortodoksii Tawaayidooti. Kan bo'uu qabu nuyi, maaliif warri musliimaa qabaa ganna gadhiisaa jedhanii ለምንድን ነው ያዙኝ ልቀቁልኝ ብሩን ብር የሚሉት? እንዴት አንድ አባት ያን አንድ አባት አንድ ጳጳስ እንዴት እንደዚህ ይናገራል? እኔ የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ልጅ ነኝ። ሃይማኖቴን ይወዳሉ፣ ማንነቴንም ይወዳሉ። ግን ከማንነቴ እንዴት አንድ አባት የራሳችሁ ነው ከመንግስት ቄስ ስሩ እየተሽመደመዱ እየተሽመደመዱ እኛ ሃይማኖትን እያስደፈሩ ያሉት እንጂ ሙስሊሞቹ አይደለም። ሙስሊሞቹ ምንም የነኩ ነገር የለም። ራስ አሁን ቤተክርስቲያን ማን እንዳቃጠለ ማንም አያውቅም። ክርስቲያን ራሱ ሊያደርግ ይችላል። በዚህ ሰዓት ሁሉም ሰው እያበዱ ነው። ግን የአክራሪ ሙስሊም ነው ብሎ ሌላ ሃይማኖቱ ላይ ጣቱን መቀሰር ይሄ የእነሱ ድክምነት ነው እንጂ የሙስሊሞቹ ጥፋት አይደለም ብዬ ነው የማምነው እኔ በግሌ ማለት ነው። አንድ ሁለተኛ ደግሞ ማለት ነው፣ እንደ ብዙ ጊዜ እኔ ከዚህ በፊት እኔ የክርስቲያን ብቻ ነው እያዳመጥኩት የነበረ እንጂ የሙስሊሞቹን ጎዳቱን አዳምጬ አላውቅም። እኔ ሞጣ ላይ ነው መስጊድ ሲቃጠል ነው እያዳመጥኩት ማለት ነው። በዛ ሰዓት እኔ ስንት መስጊድ መቃጠሉና መፈረሱ በዛ ሰዓት ነው የሰማሁት። እኔ መጀመሪያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ብቻ ላይ የደረሰ መስሎኝ በጣም ውስጤ እርር እያለ ነበረ። ግን ኢትዮጵያ ውስጥ የትኛውም ያልተጎዳ ነገር የለም። ግን በትንሹ ነገር እንደተጎዳ አድርጎ ማሰብ እና የዩቱብ ነጋዴዎች ለንግድ የሚወጡት የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ልጆች፣ የኦሮሞ ልጆች እነሱ ቄጥ ስር ቄጥ ስር ስር እየሄዱ እየሄዱ share like ምናምን እያደረጉ ለእነሱ ዩቱብ የሚነግዱት እነሱ ነው እኔ የሚያዛዝኑኝ በእውነት ማለት ነው። ሃይማኖታቸው ማክበር ካለበት እነኚህ ማለት እረኞቹ በጎቹን ጥለው ራሳቸውን ለመንግስት እያሸረግዱ ነው። መቼ በጎቹን ጠብቁና እነሱ የእኛ እረኞች ናቸው። ፈጣሪ እረኞች ሰጥቶናል። ግን መቼ ጠበቁን? የኛ መቼ ምከሩን? እነሱ አሁን እኮ እምነትም መንግስትም ፌስቡክ ላይ ነው አገር የሚመራው። እምነትም ቅዳሴም ሁሉ ፌስቡክ ላይ ሆኗል። አባቶችም እኮ ገዳሙን ጥሎ እኮ ወደ ፌስቡክ ላይ ነው። የትኛው ሼክ ነው የኢትዮጵያ ሼክም አስታራቂ የሆነ? የትኛው ሽማግሌ ነው የሚያስታርቁት? የትኛው ጳጳስ ነው? የትኛው ቄስ ነው የሚያስታርቁት? ሁሉም ሀገር እየበጠበጡ ያሉት እነሱ እኮ በሰላም ቢጸልዩና በሰላም ሁሉ ነገር ከመንግስት ቢላቀቁ ኖሮ ሀገራችን እንደዚህ ባትሆን ነበር። ግን ሁሉም በቃ እነሱ ሁልጊዜ መንግስት ጎን እየሆኑ የሚሞቱ ሰዎችም፣ ለምሳሌ የኦሮሞ ህዝብ የወለጋ፣ የጉጂ፣ የቦረና ስቃይ መከራ ሲያደርሱ 2 ዓመት ሙሉ የት ነበሩ ክርስቲያን አባቶች? የወለጋ ህዝብ እኮ ክርስቲያን ነበሩ። የሸዋ ህዝብ ሰላሌ ማለት ነው። እኔ የተወለድኩት አገር ቤት ሲቃጠል ልጆች ወጥቶ የአንተ ልጅ ኦነግ ነው ብሎ መንግስቱ ሲገል የት ነበሩ? አጫሉ ሲሞት ማልቀስ ከነበረን ከነበረን አለ እኮ ይሄ አባት። ከነበረ ማለት ከነበረ ምንድን ነው ከነበረ ማለት? ከነበረ ግን አልነበረም። ማልቀስ የለባቸውም እሳቸው። ከነበረ እሳቸው ነበር። ከነበረ ማለት እሱ የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ልጅ ነው፣ የኛ ልጅ ነው። የተጎዳንም እኛ ነው። ማልቀስ ከነበረን እኛ ነው የምናልቅሰው እንጂ ሙስሊሞቹ ያዙኝ ልቀቁኝም ብሩን ብሩ የሚሉ ምንድን ነው ማለት ሙስሊሞቹ ሀጫሉ ማለት እሱ የአጫሉን ምንም አያውቅም። ይሄ አባት ማለት ነው አላወቅም። ኦሮሞቹንም አላው ግን ኦሮሞቹ እኔ በጣም የሚያሳዝኑኝ ሁሉም እኔ በየቦታው ከእነሱ ጋር በጣም እየተጣላው ነው። የኦሮሞ ልጆች በጣም ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ልጆች አንዳንድ ጊዜ ዋርደን ዋርደን መሬቱ ላይ እየተንከባለልን ነው የምንገኘው። እኛ አባት ከዚህ በፊት ከሶማሌ የተፈናቀሉ የመጡት የራሱ ኪስ ውስጥ ያለንን እርግፍ አድርጎ ለኢድ አሮማዳን ጊዜ አጫሉ ሄዶ ለነሱ ለፈጠራ ያደረገው አጫሉ ኦርቶዶክስ፣ እኔ ኦርቶዶክስ ነኝ አገባኝም አላለም። እንደነሱ እንደዚህ አላለም። ግን አልቅሶ እዛ ሄዶ ለነሱ መስጠት ለአጫሉ ዛሬ የነፍስ ስንቅ ነው። እነሱ ግን ዛሬ የሰው ሬሳ የሰው ደም እየፈሰሰ ማልቀስ ከነበረን እኛ ነው። ለንብረት ያልቀሳሉ ወይ ደግሞ ቤተክርስቲያን በእውነት ተቃጠለች። ለተቃጠለችው ለቤተክርስቲያን ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ክብር ይስፋውና እናንተ በ40 ቀን የምታፈርሱት እኔ በ3 ቀን ይሰራለሁ ብለዋል። ይሄ እግዚአብሔር ጉልበት ነው። የተቃጠለች ቤተክርስቲያን ፈጣሪ ጉልበት ሰጥቶን ሰርተን ቤተክርስቲያናችን እንሰራለን። እኛ ግን ከሙስሊም ወንድሞቻችን በፍጹም መጣላት የለብንም። እኔ ይሄ ነው የሚለው። በቃ ቤተክርስቲያን ነገ እነሱ ነው መልሶ የሚሰሩት። የዛሬ እስኪ አክራሪ ሙስሊም ያቃጠለው ዛሬ መልሶ ነገ ቤተክርስቲያን እንደሚሰራ እኔ እርግጠኛ ነኝ። በጣም አምናለሁ። የኦሮሞ ሙስሊሞቹን አውቃለሁ፣ አብሮ ሰርቻለሁ። በጣም አውቃለሁ። ጠንካራና ጎበዞች ናቸው። ከዚህ በፊት እኮ ሀረርጌ አካባቢ ቤተክርስቲያን ሰጥቶ ለኦርቶዶክስ ሰርቶ የሰጡ ሙስሊሞች ናቸው። ምስጋና ይገባል እንጂ መወቀስ አይገባም በፍጹም ማለት ነው። እኔ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ልጅ ነኝ። ቤተሰቦች ሁሉ ተዋሕዶ ነው። ግን ምንም ቢሆን ምን እኛ እነሱ ወንድሞቻችን ነክተን ከእነሱ ጋር ተጣልተን ከእነሱ ጎን የምንቆምበት ምንም ምክንያት የለንም። እኔ በግሌ ማለት ነው። እነኚህ አጫሉ እንዴት እንዳለው ዛሬም ነገም የኔ ጠላት ነፍጠኛ ነው። ነገም ዛሬም ከነገ ወዲያ እስከ መጨረሻ ድረስ አማራ ለኔ ጠላት ነው። ጠላትነታችሁ ደግሞ በጠራራ ፀሐይ አጫሉን እንገላለን እያሉ እየፎክሩ እነኚህ ቡዳዎች ማለት ነው። አጫሉን በልተዋል እነኚህ ቡዳዎች ማለት ነው። አሁን ደግሞ ጀዋሪ ሊደግሙ በቀላንም ሊደግሙ እየሞከሩ ነው ማለት ነው። እነኚህ ቡዳዎች ከእነሱ ጋር እኔ ምንም ዝምድና የለኝም። ኦርቶዶክስም ቢሆን ይሄ ኦርቶዶክስ ልጅ ነኝ። ግን ሃይማኖቴን ባይፈቅደኝ ግን በጣም አክርሬ ነው የሚጠላቸው እነሱ። ድሮ አልጠላም ነበር፣ አሁን የመጨረሻ ነው። የትም ቦታ አንገናኝም። ስለዚህ የኦሮሞ ልጆች ማለት ነው ከእነሱ ስር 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 የሚሮጡት ልጆች ነገ ዋጋችሁን ታገኛላችሁ። እስኪ በኦሮምኛ አስተላልፍላቸው። ማለት ምን አለ መሰለሽ አሁን ለአንቺ መናገር የምፈልገው ማለት ሲን ጀቹ በርባዴ ሲት ፈካቴ አመ ጆሌን ኦሮሞ ማሊፍ ሴት ሙና ማሊፍና ማሪፍ አንዱ በደሴት ለእነኚህ ደንቆሮ አማራዎች እንዲገባ ነው። አንቺ ስር ስር ስለሚሄዱ ለእነሱ እንዲገባ ነው። ለልጆቹ ቆይ ይመጣበታሉ በኦሮምኛ። አዎ መጪ ሀሳብሽን ጠቅላላ አድርጊልኝና ለምን ሁለተኛ ደግሞ ማለት ነው አባቴ እያሉ እኔ አጫሉ ሞቶ ለቀብር ሳይደርስ ገና ሬሳው ወደ አምቦ በገባው ጊዜ 2-3 አባቶች ምንድን ነው ያሉት? ፌስቡክ ላይ live ሲሰሩ አዘን እንኳን አልገለጹም። እኔም እስከ መጨረሻ ነው ያዳመጥኩት የእነሱ ዘረኝነት ለማየት ብዬ ማለት ነው። ምንድን ነው ያሉት? ለንብረትና ለሱቅ እያለቃቀሱ ነበር። እኛ ግን ያጣን ነፍስ ነው። ወጣቶቹ እንደ ቅጠል እየተረገፉ እየተረሹ በጥይት እነሱ የሚያለቀቅሱት ለንብረት ነው። ሰው ልጅ እኮ ካለ ንብረት ይመለሳል። ንብረት እኮ ምንም አይደለም። ነገም ከነገ ወዲያም የሚጠፋ ንብረት ነው። እንዴት አባት ሆኖ ለንብረት ይቃጠላሉ? እንዴት ያለቅሳሉበት? እነኚህ ሰዎች እኮ እኔ ምን እንደሆነ እኮ እኔ እነሱን ለመተቸትም ሆነ እነሱም እንደዚህ ብዬ መናገሬ እኔ አጣተኛ አንድ ብላቴና ልጅ ነኝ። እግዚአብሔር ይቅር ይበለኝ። ግን ስራችሁ በጣም ያናድዳል። በጣም ስለመነድ። ሁለተኛ ደግሞ ማለት ነው ወደ ሰላሌ አካባቢ ቤት ተቃጥሎ ነበር። የ95 አባት እኔ ሰውዬንም ቤቱንም ሁሉ ነገር አውቋል። ቦታውን እህቴ እዛ ነው ማለት ነው። የተቃጠለባቸው ሰዎች በጣም ነው የሚያውቀው። እህቴ ሳይሆን የእህቴ ጎረቤቶች ናቸው እነኚህ ማለት ነው። ቤት የተቃጠለ ዛሬ ግን እነሱ ምን እንደሚያደርጉት የዩቱብ ነጋዴ አደርገው ይኸው የክርስቲያን ቤት እየተቃጠለ ነው። የኦሮሞ ቤት እኮ ነው ያቃጠለ። ያቃጠለ እኮ መንግስት ነው እንጂ ኦሮሞ አይደለም። ተጎጂም እኛ፣ የምንከሰስም እኛ። እኮ በእኛም ደግሞ እየነገዱ ነው። እንግዲህ ዩቲዩብ ላይ GoFundMe እየተሰባሰበ ነው። እንግዲህ የተቃጠለው ወደ ሰው አካባቢ መንግስት ነው ያቃጠለው። አሁን እንግዲህ ለመጨረሻ ማለት ነው ወደ ኦሮምኛ ሊመለስ ነው። Wanni na dhibu ani ijoollee Oromoo jechuudha. Gisee hunda galtuudha nuti. Maaliif akka galtuu taanu naaf hin galle. Kaleessa Taaddasaa Birruu faadhamne, Waaqoo Guutuu faadhamne, gootota baay'ee dhabne. Kan akka Hajii Adamsaa Addufaa iccitii liqimsee deeme jechuudha. Qoy har'a hoo Haacaaluu dhabne. Haacaaluu dhabne jennee piroofaayilii irra godhannee afaan keenya osoo banaa oollu akkamitti nafxanyaa jala guufunna qoyme? Akkamitti nafxanyaa jala guufna? Hayimaanotiidha jettanii obbolaa keenya musliimatiin akkamitti walitti buutan? Ishi qoyme sa'aatii kanatti ikkoo sa'aatii isaan akkanatti sa'aatii isaan akkanatti gootota keenya hallayyaa keessatti hidhanii gad darbanii diraamaa sobaa nutti dhiyeessaa jiranitti gimmaanyi keessa mootummaa jala shuk shuk jettan. Batalaa dubartoonni biyya Arabaa. Sammuun keessan kan akkamii akka ta'e hin beeku ani. Sammuu du'aa baannee deemna, sammuu furrii dhugaa. Amantaa keessanii kun gataa isiniin hin jenne koo. Jarri kun ikkoo gaafa nuti wayaa aadaa uffannee beeta kiristaanii dhaqnu ikkoo qoy qoyaati beeta kiristaaniin seentu wayaa kana racca'uu qabna jedhanii suni gana xabala warra wayaa keenyatti racca'anidha wayaa aadaa keenyatti. Ani jara kanarraa jibbaa isiniin hin jedhu yaa ijoollee Oromoo, garuu uummata musliimatitti gonkumaa bu'uun qabdan obbolaa keenyatti. Tokko taanee tooni mootummaa kana injifanne Oromummaa waloo taate dhaabbachuun barbaada ani akka mataa kootitti jechuudha. Ergi gaafa Haacaaluun du'eeti biyya Itoophiyaa jettu maqaa dha'uun akka akkam akkana surure ani hin beeku rabbi. Har'a osoo dhiin obbolaa keenya akka galaana lafarra lolaa jiru isin garuu Amaaraa jala caffartanii yuutuubii isaanii naggaadee ta'uu keessan baay'ee na gaddisiisa dhugaa. Isaanuu baay'ee isin tuffatan. Hee hee dhugaa isiniin jedhanii jala utaaltan kan batalay ijoollee Jimmaa dhiisaa. Ijoolleen Jimmaa gimmaanyi isaanii Amaararraa kan dhalatan. Gimmaanyi isaanii immoo Oromoorraa kan dhalatan. Harargeen hoo ijoolleen Harargee hoo? Ijoolleen Amboo? Ijoollee Salaalee hoo? Eessa jirtan qoyaame? Specially ijoollee Salaalee sirriitti jechuun ani hin beeku, warri Shawaa, Oromoon Shawaa bakka hin jirtani bee. Oromoo በተለይ የኦሮሞ ሸዋ jechuudha ijoollee Fiichee keessatti dhalatanii guddatan ani argee jira. Karaa keessatti ijoollee wal dubbisan hin jiran, bakka ati Amaaraa akkas akkas Amaaraan bakka barbaadanaa jiraatan yoo barbaadan yaa jiraatan yoo barbaadan agalan Gondoriitti dhimma irraa hin qabnu nuti. Lafti Oromoo bal'aadha, jiraachuu barbaadan akka nu bullutti bulan hin bulloodhan immoo galuu mirga isaaniiti. Amaaraan na keessa jira dheetu nana waa'ee Amaaraa dubbachuun ni ani garuu iyyuu wanni tokkicha jechuudha. Fakkeenyaaf ajjecha Haacaaluuti irratti mootummaan harka keessan qabu jedhanii wanni diraamaa kana osuma ijaan arganu warri amma nu takarakkaran baay'ee isaaniitu jiru. Ergasuu iyyuu mootummaan kun jechuudha ani harka kiyya mucayyoo ollaa isaanii jirtu hiriyaa tiyya jechuudha. Ragaadhaaf isinii dhiyeechuu dandeenya nuti bilbilee tooni mootummaan kun jechuudha. Har'allee saaxinii awwaala biyya eeskisaa jira wattaadara. Achi keessa buqqisanii tooni marammarsiisanii xiyyitii keessa baasisanii tooni eenyu akka baramu hamma guyyaa 20 15tti waan beeksisuuf jecha jechuudha. Kaffalee wattaadara eeskisaa jira. Kuni maaliif ta'eme? Wattaaddarri daangaa eege jennaan gaddeebi'ee Oromiyaa keessatti reeffa Haacaaluuti illee saaxiniin illee maqaabiriin isaa awwaalli isaa illee eegamuu qabe. Kun akkamitti akka namaa kun immoo soba osoo hin taane wanni dhugaadhaan taragaggate nuti bilbila bilbilee warra mucayyoo ollaa isaanii wanna hubatteedha jechuudha. Reeffi Haacaaluu amma eegamu dirasii gahe. Haacaaluun kaleessa sarras goota, borus goota, laphee keenya keessa jiraata. Garuu warri Amaaraa jala kaattanii tonii lukuskustanii tonii nu'is nu xiqqeessuudha ofii keessaniif xiqqaachuu yaaddani boru gatii keessaniin argatan. Oromiyaan garuu hin bilisoomti yoomiyyuu jechuudha. Yoomiyyuu dhiiga gootota ishiitiin ni suphamti. Lafee gootota ishiitiin immoo hojjettee dhaabbanti. Abbaa namni du'uus danda'a akkuma Jawaar Mahaammad jedhe. Anis ji'a sagaleen dhaladhe akkuma jedhe, akkuma Haacaaluun jedhe, ee du'uus danda'anii jiraachuus danda'a. Eenyumti keenyayyuu boru garuu ijoolleen ijoollee teenya Oromummaa bilisoomtee fi Oromummaa waloo akka gadi dhaabbatan hin dagatina. Barri garuu nafxanyaa jala shushurtanii toni jala kaattanii ijji isaanii akkuma Haacaaluu liqimsan isinis hin liqimsanii boru kana qopheeffadhaa hin jedha. Galatoomii Muna. Okay, galatoomii obboleettii tiyya. Waaqayyo si haa eebbisu, halkan akkan gaarii si haa ta'u, nagaatti. Okay, amiin. Yaada gaariidha. Yeroo hundumaa waan akkanaa kanarratti otoo nu hirmeessite, nu hirmaanne, baay'ee bareedaadha. Nagaan naaf. Okay, jedhi, galatoomi. Yaa'u, akkuma isheen isinitti himtee jirtu kana, ijoolleen Oromoo Ortodoksii obbee ka'ee nafxanyaa jalan deemnaayii. Maaliif naggaadee nafxanyaan isinirratti yuutuubii nagadanii? Maaliif diina bira deemtanii sagalee keessaniin wannan taane Oromoo irratti duultan? Kana isiniin jechuu barbaada. Okay, namni naa dawwalaa jira. Naalu? Hello. Abeet. Nagaamaa himuna, akkam jirtu? Naguma jirta. Wannoo jedhi, sagalee gabaabsi, daqiiqa 10 bichaa wannoo jedhi, namni biraatis galuu, namni wannoo jechuu barbaadu jira. Okay. Yaada kee dabarfadhu. Waa tokko dabarfadha. Okay. Galatoomi. Okay. Duraan dursee akkam jirtanii ilmaan Oromoo, akkam naguma keessanii, hundi keessaniyyuu akkam jirtanii bakka jirtanitti? Baay'ee yeroo waan ani hin qabneefani gara dubbiitti deebi'a jechaadha. Yaa ilmaan Oromoo, waan ani isiniin jedhu tokko tokko wal ga'uu qabna. Jaalannes jibbines har'a tokko taanee wal bira hoo dhaabbachuu dadhabne, har'as akka kaleessatetti nafxanyaan nuti taphatti. Warri nafxanyaa jala kaattanii akkanatti kinoo waan hin taamne Oromoo addaan qoqqooduudha kaattan, ofitti deebi'aa, of garagaraa, waa'ee keessan of laala isiniin jedha. Kana of beekuu qabdani. Oromummaan amantaadhaa oli. Har'a namichi kuni, qeesichi kuni, gaafa Haacaaluun ajjeefamu gadi ba'ee waa tokko illee hin jenne. Ergaa waan qabuuf, ergamee waan ta'eef. Hin dhaga'ama? Hin dhaga'ama. Yaada kee dabarfadhu, hin dhaga'ama. Namichi kuni sirriitti nu dabarse, gabrummaa keessa akka nu hin baane, gabrummaa keessa akka kaleessatitti har'as nafxanyaan akka nuti taphattu godhuudhaaf gadi ba'eetoo ummata Oromoo walitti naquudha kana gadi ba'eetoo haasa'e. Yaa ilmaan Oromoo, hoo sammuu qabaattan ofitti garagara. Koomittuu eessattuu dhagayeet namichi kun kana haasa'e? Neetworkiin bakka hin jirretti, wanni tokko bakka hin jirretti, ilmaan Oromoo bakka dhumaa jirtutti har'a gadi ba'eetoo kiristiyaan akkana ta'e, kiristiyaan akkana ta'e jedhee dubbachuun isaa kuni Oromoo addaan qoqqooduudhaaf malee karaa amantiitiin dhuguma ilmaan kiristiyaanaa yookiin ani amma kiristiyaana waan an ta'eef, amantii koo Ortodoksi. Ortodoksiidha. Garuu dhugaa immoo laaluu qabna. Kaleessa wanna itti turre laaluu qabna. Ilmaan Oromoo har'a gadi kaatanii ta'u warra tana jara kana jala warri kaattan kuni adabadhaati ta'a. Jaalattanis jibbitanis Oromoon, Oromiyaan ni bilisoomti. Han gubates gubatee, han du'es du'eetu. Obboleeyyan keenya ijoollee Oromoo Musliima kan ta'an wajjiniin olola biraa akka hin kaafne of eegu. Oromiyaan addaan hin qoqqoodamtu. Oromoon addaan hin qoqqoodamu. Yaada keessan hurufattaftan malee. Keessattuu ijoolleen biyya teenyaa, ijoolleen biyya Shawaa jechuudha. Kaleessas anoo an gabrummaa keessa nu bulchitan isin, an akkasinii kanatu kinoo gabrummaa keessa nu bulche. Kana keessaa ba'uu qabna. Waa'ee kaleessa ta'aa ture san har'a itti nuun deebina. Of eeggadhaa. Ilmaan Oromoo wajjiniin dhaabbadhaa. Oromiyaan har'a Oromummaadha malee waa'ee amantiiti miti kuni. Hacaaluun nan du'e Musliima ta'eeti miti. Oromiyaan nan gubachaa jirtu goota kana waan dhabneef jechaadha fi har'a han gubachaa jirtu. Ilmaan Oromoo meeqaf meeqanaan itti dhumaa jiran har'a. Goota kana dhabne, Hacaaluu dhabneeti tokkoffaa kana qofaadha. Hanarra hanarra nu gubaa jiru. Kana gadi baatanii to'i waan hin dhaabne dudubbattanii Oromoo addaan qoqqooduudhaan warri xaartan kuni, warri ashkaroota Amaara jara kaattan, saroota, isin namaa miti, isin namaa miti. Hacaaluun Musliima ta'eetu miti han du'e. Kiristiyaana ta'eeti. Hacaaluun duunani wanni kun Musliima kiristiyaana odoo hin ta'in Oromiyaan akkanatti Hundi isaanii gadi ba'eetoo har'a uummanni Oromoo nan itti dhumaa jiru. Hoo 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 lubbuu qabaatte taate kana wajjin hin dhaabbadhu. Yookiin afaan kee hin baniniiti adabadhuutii taa'i. Ashkara Amaaraa taate too afaan kee hin banin gadi baate too hundi keessanuu warri jala kaattan tuni warra kiristaana jettan kun. Yaa gubatu, baga gubate. Beeta kiristaanni gubate eega gubattee ta'e hin ijaarranna. Waltaaneef ijaarranna gaafa bilisummaa gaafa bilisoo. Kanaafuu adabadhaatoo taa'a. Hoo qabsoo Oromootitti makamuu dadhabdanii sodaattanii taatan adabadhaa taa'a mana keessan bakka itti makamanii ati. Hoo dandeechan immoo uummata Oromoo wajjin hin dhaabbadha. Amantiidhaan wal addaan nun qoodinaa. Galtuuwwan isin warri kana taasiftan kun. Jalan kaatina. Ananan jechuu kana yeroo illee hin qabu maalan godhaa miti. Silaa waan baay'een dubbadhaayyuu. Galatoom obboleettii tiyya. Yaa Oromoo! Yaa Oromoo, of eegi! Yaa Oromoo, eenyummaa kee gurgurin, of eegi! Ofitti deebi'i! Islaama kiristaana jettee diina wajjin hin dhaabbattee nun arrabsin. Yookiin itti dhiisi yookiin afaan kee qabadhuuti taa'e. Yaa Oromoo! Kaleechas dhiira gootota an akka Taaddasaa Birruu fa'aa nan dhabne. Naftanyaatu nu harkaa fudhate. Har'as goota keenya nu harkaa fudhatanii Haacaaluun du'e, maqaan isaan du'u. Kana wajjin hin dhaabbachuu qabda. Koo humna dhabdee sodaattu koo taate immoo, gaadhee koo taate immoo, adabadhuutii taa'e mana kee. Qabsootti yoo dabalamuu baatte. Amantiidhaan dhuftee too asitti gadi baatee nafxanyaa jala kaatte too saree akka saree jala hin dutin. Anan jedhu kanuma kinu. Galatoomii, nama Galatoomii biraatis obboleettii isa ishee jedhe. Baay'ee dubbachuu hin dandeenye. Yaa, yeroo hin qabu, nama biraatis yaanni nama biraatis akka dabarfatan waan hin barbaadu fi galatoomii. Share walii godhaa. Haaluu? Nannagaama? Inni dhaga'ama eenyu? Tole, gaarii. Waaw, yaada bareedaa dabarsanii mucayyoonis obboleessi kun nama haasaa turellee yaada baay'ee baay'ee nama quubsuudha. Gantuudhaaf sodaattuun Oromoo keessa yoo jiraatte kanaan booddee jechuudha. Akkuma nama lafa kaa'e kana Oromoo irraatii adabatanii taa'uu qabu. Inni salphaan ani dubbachuu barbaadu. Gara siyaasaatiin namichi inni Abiy jedhamu kun waan inni baxabbataa jiru kuni du'a yoo ta'e gaariitti nu Qo'imee. Daldala. Hin dhageechisu, sagalee kee ol qabime. Okay, nagaamu. Amma hin dhaga'ama. Dabarfadhu yaada kee. Barumsas yoo ta'e, daldalas yoo ta'e, jiraachuus yoo ta'e, kanaaf booddee jechuudha. Inni yuunivarsiitii jiru, inni high schoolii jiru kanaan booddee bilisummaa booddeedha barumsi nuyi barachuu dandeenya. Gabrummaa ofirratti baannee abbaa fi haati keenya du'aa, obboleettii keenya ajjeesaa, gudeedaa, beekaa keenya onnee Oromoo keessa jiru yoo siyaasaan jette akka siyaasaatti yoo fudhatte, yoo sirbituudhaan ta'e akka sirbituu beekamaatti goota akkas nurraa nyaachaa barumsi nu barannu hin jiru. Horii nuti walitti qabatu jira jedhee yaadu. Waan godhamuu hin qabu, waan godhamuu hin qabu, uummatni Oromoo kanaan booddee daldala siyaasaa OPDO'n amma nurratti dalagaa jirtu kana ukkaamsuudhaaf yookaan boolla keessa buusuudhaaf olii galtee nu barbaada. Olii galteen kun fagootiin Sagaleen kee hin dhageechisu mee? Sagalee kee ol qabu haasa'e mee? Sagaleen kee hin dhageechisu naan jechaa jiran. Hin dhaga'amaa? Amma hin dhaga'ama. Earphoneiidha moo maaliin? Amma jira? Amma jira sagaleen kee. Earphoneii miti. Inni Wallaggaan jiru yeroo Wallaggi lolee du'ee maal jedhu inni Shawaa taa'uu qabu. Inni guddaan inni isaan tooftaa ittiin baafatanii nu miidhaa jiran tokko kana. Yeroo Arsiin du'u, yeroo Baaleen du'u, yeroo Shawwaan du'u, yeroo Harargeen du'u bakki tokko calluma deemuu qabu. Waan gubachuu qabu, waan nafxanyaan qe'ee Oromoo keessa qabu qabe amma hin gubanne, qarqara isheetu gubate, xinnoo xinnootti bubu'e Oromoon. Ammallee Oromoon hin kaane. Gaafa Oromoon Sagaleen kee hin dhageechisu. Xinnoo ishee 5% ka'ee maalin godha gaashi? Hin jiru sagaleen koo. Yaada gaarii dabarsaa jirta, garuu sagaleen kee baay'ee waan hojjechaa hin jiru. Ishi ishi, bakka nama biraaf kenni. Okay, ishi jedhe. Nama biraatiif hin kenna. Ana bira ta'ee networkiin isa bira ta'ee hin beeku. Aloo? Halo, Abeet? Online irra jirtaa? Eeyyan, online irra hin jira. Okay, anis yaada tokkoon dabarfachuu fedha. Dabarfadhu mee? Waan hin jedhu, ani wanni uummanni Oromoo beekuu qabu waan tokko ifaa ifatti beekuu qabu jira jeetii yaada. Oromoon amantaadhaa fi kutaadhaan duriis waliin qoodne, if duraas waliin qooddu, ammaas wal qooddee hin jirtu, propagaandaa miidiyaa naftanyaati malee. Dhugaa tokko Oromoo wanni beekuu qabdu, kaleessa master planii Shawaatti godhame, Oromoon Shawaadha jee wayi wanta jee Cinaaqsanirraa namni dhumaa ture, Goobbarraa namni du'aa ture. Oromoo kiristaanaati jaanii wayi callisanii. Kana uummanni Oromoo beekuu qaba. Naftanyaa as gubbaarraa raawwachuuf jettanii hedduullee bakka hin kenninaa fi tokkummaa keenya namni amma yeroo ammaan tanaa bayyanatee jira. Waan amma dubbate nuti social mediaan amma irraa fashalaawaa. Oromoon dilli dhumte san Islaama jetteeti miti, kiristaana jetteeti miti ka dhumte. Amma fakkeenyaaf Finfinneen eessa gurraan malee kan dhageenyeemi master planiidhaan kutaa 11 ka dhume. Hayi. Asoo kana beekanii bar asoo harkanii dirqumaan dirqumaan bakka abdii murannuu jedhaniituma malee Oromoon kiristaanaa, Oromoon waaqeffataa. Isaanuu maal jedhan? እምነት የግል ነው jedhanii, እምነት የግልidha bar. Oromummaan dhiiga. Amantii jijjiirachuu dandeessaa bar. Har'a amantii biraa, boruu amantii biraa, iftaan amantii biraa namni ni jijjiirata. Garuu Oromummaa kee jijjiiruu hin dandeessu. Ayi. Abbaan fedhe waan fedhetti amanu. Maaltu olif fide amantaa fi saba biyya? Biyyi Beelteen biyya biraa dhaqiitii ati kiristaana jedhanii si dhiisan. Ati Islaama jedhanii si dhiisan. Rabbiin bakka sii kanne lafa kee Oromiyaadha. Oromiyaa kee Islaama ta'e, kiristaana ta'e, waaqeffataa ta'e, lafti kee Oromiyaa. Kana namni beekuu qaba. Mee biyya biraa dhaqiitii ani amantaa akkanaatiin na dhabeessa noo biyya Rabbiitti si uumee jira siin jaan. Kana namni mataa keessa, biyyi hundi Islaama ni qabdi, kiristaana ni qabdi. Arabni Islaama qaba, kiristaana qaba. Garuu biyyummaa irratti, eenyummaa irratti, arabummaa irratti kirikiri hin qaban. Islaamni kiristaana, Arabni kiristaana, Arabni Islaamaati. Garaagarummaa hin qaban tokko. Teenya tana maaliif olola irratti oofan? Maaliif yoo Oromoon tokkoomte ni cabna yaada jiruudhaan kanumaan jiru barbaadan. Galatoomi. Okay, galatoomi. Yaadni obboleessi keenya ni dabarse gaarii, yaada gaarii dabarsee. Maal isinitti fakkaate amma? Amantii dura bilisummaatu darba, bilisummaa keenyaaf falmachuu qabnan jedha, amma amantii cinaatti dhiisnee jechuudha. Amantii laphee keenyatti qabanne eenyummaa keenya falmannuu qabna. Gaafa bilisoomne manni gubate siin ijaarama, Oromiyaanis ni bilisoomti. Ani kanatti namana akka nama amantii Ortodoksii tokkotti jechuudha. Isa waan ta'eefu barumsa duras bilisummaatu caala. Gaafa bilisoomne barumsis jechuudha. Maaliif warri baratanis argine, ka qeerroon barattee hojii argatte argine, hin agartanii mitire. Innaa ijoolleen Oromoo yuunivarsiitii dirasii barattee, haati ta'e, haati Oromoo barsiistee laala agartanii garaa ishee duwwaa jechuudha addunyaatiin. Amaara kililii dhaqanii ijoolleen teenya ajjeesama. Oromummaa isaaniitiin ajjeesaman. Isin galee, amantiin isaanii Ortodoksii waan ta'aniif mitinna. Irra deebiin hojjedhu har'a kan dhumaati jechuudha. Mee hoo minaalbaata warra kana akkana gootaa jiran kun warra seenaa Oromoo fi Musliimaa fi seenaa Oromoo Ortodoksii hin beekne, warri akkatti nurratti amantiidhaan Oromoon Musliimaa nu goddaa Amaara wajjin ta'aa jirra warri jettan kun, warra seenaa Oromoo hin beekne, eenyu akka nu cabse warra hin beekne, warra seenaa hin beekne, seenaa gaafadhaa, seenaa Oromoo isiniin jechuu barbaada. Namni biraatis mee yaadaa dabarsattu. Alo. Alo. Abeet. Akkam nagaa jirta? Akkam nagaa jirta? Galata Rabbi. Bareeda. Yaada bareeda dabarfachuu jirta. Anis yaada asirratti wanni obboleeyyan ilmaan Oromootiif dhaamuu barbaadu, akka nama Oromoo tokkotti, kuni waan diinonni kenna asiin duras irratti dalaganii itti milkaanii Oromoo kana akkam yoo goone, akkamitti yoo wannaa goone cabsina jedhanii waan itti yaadan. Asiin dura Oromoo obboleeyyan keenya warra Tuulamaa gizee lafa isaanii irraa buqqisan, gizee dachii isaanii irraa buqqisan, amantiin isaanii Islaama ta'eetii miti. Gabroonfataan tokko wama ofiif barbaade waan godhuuf deemu malee, saba san akkaataa itti ukkaamsee addaan qoqqoodee akkaataa itti wannaa jedhu, dantaa dhuunfaa isaa akkaataa itti wannaa godhatu malee, Musliimni Kiristaana miidhee yookiin Kiristaanni Musliima miidhaa miti. Fakkeenyaaf, beeta kiristaanii gubatee, maaltu gubatee jedhee keessichi waan bahee dubbatu, waan akkasii kanneen namoonni tokko tokko wannaa jedhan. Nuti masgiinnis akka gubatu, beeta kiristaanis akka gubatu hin feenu. Amantii kiyya Islaama. Maaliifi amantummaan kiyyayyuu akkam mana amantii tokko gubduu siif hin ayyamu. Anamma namni tokko yoo masgiinni tokko gubate, eenyu gube waan jedhu dhaabbadhee ilaaluu ni beeka. Eenyu guba ka jedhu, namni Kiristaanaa tokko Oromoos haa ta'u, Oromoon alas haa ta'u, ka eenyu guba jedhee yaadu yoo nama siyaasa ofii oofatu hin ta'in alatti. Namni siyaasa ofii oofatu ammootu saba kan argitee saba guddaa kana akkamitti gargar cabsee tokkoon tokko cabsa jedhee kophaa isaa waan cabsuu hin dandeenyeef, kanaafi yaalii godha. Yaalii kanarratti ammoo namni muraasni, namni doofaan, namni aqliin isaa doofaallee ta'e, ka uumamatti doofaa ta'e, ka waan galleef warra kana wajjin jechi uummata kanaa dhugaadha jedhee isaan jala hiriiruu ni mala. Haa ta'u ammoo namni dhugaa qabate yoomuu ni mooyaa, nuti dhugaa qabnaa jechuudha. Oromoon ka Kiristaanas ta'e amantiin ka abbaatii, nuti lafa teennarraa, dachii teennarraa nu buqqisaa, hayi amantii kana waan ta'eef wanni jedhu kun kijiba. Kun Oromoon beekuu qabdi. Kun beekuu qabdi. Ilmaan Oromoo dachii sanirratti fedhu Kiristaanaa ta'u, fedhu inni wannaa ta'u, abbaan waan fedhe hordofuu san Rabbitu isa gaafata. Ilma namaatii miti. Kanaaf warroonni akkasitti ajandaa kijibaa jala deemaniitiin butamanii deeman, nuti akka Oromootitti bahaa dhihaa, lixaa kaabaan rakkoon kenna koolooti. Dhiimni kenna koolooti. Rakkoo kenna cufa jiddugaleessa galchinee akka jiddugaleessaatitti sochoonee gabroonfata akkanaa fi warroota nafxanyoota sirna durii, leellistoota sirna durii, warra nurratti gama gamaan duula nurratti bane kana waloodhaan wal bira dhaabbannee tokkummaa keenya jabeessinee wayita Shawaadha obboleeyyan keenya akka Tuulamaa miidhama anaa miidhamu jechaa, akka Walloo yoo miidhamu anaa miidhamu jechaa, Baalee yoo miidhamu, Harargee yoo miidhamu, akkasumas Wallagga yoo miidhamu, Gujii yoo miidhamu, Booranni yoo miidhamu, akka rakkoo keenya quuqama akka tokkummaa Oromootitti finnee cufa kennaa qixa ija qixaatiin wallaalaa, osoo amantii waliin qoonne, osoo kutaa waliin qoonne, akkasitti Oromoon haa sochoonuu jedha. Jabaadha, hin boo'inaa, as gubbaa dhaabbattanii hin boo'inaa. Lolli nu banamee jira. Lola nutti baname kana qolachuudhaaf tokkummaadhaan mudhii hidhannee jabaannee, gama tokkoon olola tokkoof osoo hin jilbiiffanne, qoqqoodiinsaaf osoo hin jilbiiffanne, gamtaadhaan jabaannee haa sochoonuu jedha. Jabaadha. Haddas taanaan, borus taanaas, namni haqa qabu ni mooyata. Zaalimtoota Rabbiin isaan ni kuffisuuf deema, ni kufanii, abbootiin irree ni kufanii, hawaasni kufu hin jiru, abbootiin irree mootummaan ni kufa. Warroonni hadhaa fi kaleellee warri social media kanarratti mootummaa wajjin ta'ee warra nafxanyoota wajjin nurra leellisu Ni kuftanii, kufaatiin keessa yeroo dhiyaadhaa jennaani jabaadhaa isin jedhaa. Galatoomii, carraa naa kenniteef jabaadhu. Dhiifama sitti dheeresse. Shoma miti. Hundi keessanuu asitti ilaalaatiin jira. Baay'een keessa yaada kennachuu barbaaddanii bilbilli kee eessa warra naan jettan, bilbila kiyya yaa post godhuudhaaf waanumaafu gaarii waan ta'aniif post hin goone. Garuu Muna Oromiyaa kan jedhu Feesbuuka qaba. Isaayyoo karaa keessan dubbistan achirraan isiniif kaasuu nan danda'a bilbila kiyya wannoo jechuudha. Messengeriidha yoo bilbiltan jechuudha. Kuni Muna Oromiyaa pageiidha. Muna Oromiyaa Feesbuukii kan jedhu nan qaba. Isaan naa bilbiluu hin dandeechan. Kana gizee biraa yeroo biraatti jechuudha amma. Okay. Kana fakkaata, yaada gaarii kennan hundumtuyyuu. Oromoon Ortodoksii akka Oromootti kaa'een isiniin jedha. Nuyi Oromoodha jedhaani gaafa amantiin isinitti dhufe. Amantii keessan laphee keessanitti qabadhaayi. Hundumtuyyuu gizee Wallaggi dhumu Wallaggaa sagalee ta'uu qabna. Gizee Arisiin dhumu Arisiidha sagalee ta'uu qabna. Arisii keessa Musliimatu baay'ata jennee toyi dhiisuu hin qabnu. Hundumtuu Oromoodha. Hundumtuu Oromoon hundi keenya yeroo hundan jedha, nuyi Oromoon dhiigni keenya tokko isiniin jedha. Nafxanyaan immoo nafxanyaan qeesiin Amaaraa Oromoo amantiidhaan adda qooduu barbaada. Indaganaa immoo warri siyaasa Amaaraa immoo Oromoo kutaadhaan qooduu barbaadan. Oromoo adda babaasuu barbaadan jechuudha. Kana dura jechuudha Shawaa keessatti Shawaan tan cabee ol qabachuu dadhabee lafarra isaatirraa buqqee maal karaa amantii kana seenaniiti baay'ee isaanii jechuudha. Warra amantii keessa seenanii akka eenyummaa isaaniitiin dubbanne godhanii baay'inni isaanii akka Amaaraatti kan of ilaalutu jira. Shawaa, Oromoo Shawaa keessa ta'ee Addis Ababa keessa especially warra of hin beeknetu jira. Warri Addis Ababa keessa Oromoo ta'anii warri Oromummaa isaaniitiin illee hin beeknetu jira jechuudha. Kana durasi warra Oromoo Shawaa, Oromoon Tuulamaa baay'ee wanta guddaatu nurra ga'e, kana irraanfachuu hin qabdan. Aloo. Hello. Abeet. Akkam nagaa? Galata Rabbii. Jirta. Galata Rabbii. Yaadni kee hedduu gaariidha. Nulles as keessaa guddaa qabna. Nuti akka Oromootti ka wanni dalagamaa jiru kun Oromoodha. Oromoodhaan malee amantiidhaan miti. Akka carraa tahee gizeen yeroon biyya keessatti wanni tokko tokko uumamu yoon karaa beet kiristaana irrallee ta'ee masjiidarras tahee rakkinni tokko gahe, nu akka Oromootitti rifachuu hin qabaannu. Maaliifuyyuu diina hedduutu nu duuba jira. Diina santu godhe jennee sanitti dhiisuu qabaanna. Maaliifuu yeroo yeroo qabsoo waan ta'eef. Kanaafuyyuu guutuu. Aloo, sagaleen kee wannochaa jira. Amma dhaga'ama. Inni dhaga'ama amma, yaada kee gabaabsina biraatti barbaada. Waggaa 150 kan gabrummaa jalaa nu tursiise wal qoqqoodinsa diinni nu nu jidduu deeme nu qoqqooduudha. Har'allee wanni suni gabaabbatee ta'uu hin jira. Kanaafuu waan akkasii kana of duubatti dhiisnee qabsoo keenya fuulduratti itti fufuu nuuf wayya jedha, galatoomi. Okay, shukureetti. Mee nama biraatiin seesisaa. Aloo. Hello. Abeet. Munaadha. Ee, Munaadha. Yaadan qaba, yaada tokko tokko dabaluu barbaadeen waan dubbatamaa jiru irratti. Nan danda'a miti? Ee, hin dandeeche dabalfachuu. Waggaa 150 duraa kaasee uummanni Oromoo haala garaa garaatiin rakkoo garaa garaa keessa akka ture beekamaadha. Keessumaayyuu qabsoo keenya gara booddeetti hambisuudhaan bittaa alagaan nurratti godhee gama hawaasummaa, gama dinagdeetiin, gama waan hundumaatiin uummata keenya dararaa ture irratti shoora guddaa taphachuudhaan rakkoo hammaataan akka uummata keenya irra gahu kan godhaa ture tokkoffaa gita bittaa nafxanyoota Mana lubummaa keenya keessa dhokatanii jiran kanaadha. Akkuma beekamu afaan keenya, aadaa keenya haala nuti itti guddifachuu hin dandeenyeen, uummanni keenya haala inni itti ba'ee galuu hin dandeenye keessatti rakkoo guddaan waggoota kanaan lafa isaarraa buqqa'uudhaan mataa ol qabatee akka hin adeemneef, akkasumas immoo diinagdee isaa irratti, qabeenya isaa irratti akka abbaa biyyaa ta'uu hin dandeenyeef hojii guddaadha kan hojjetamaa ture. Isa kana keessaa ba'uun kan danda'amu uummanni keenya gama amantiitiin qofa utuu hin ta'in gama eenyummaa isaatiin akkuma ka'aa ture duulaa yeroo bal'aa irratti adeemsifamaa turedha jechuudha. Dhuma ilaaltani maqaa keenya illee jijjiiruudhaan baay'ee keenya, keessumaa nuti ijoollee Tuulamaa, lafa keenya irratti akka nuti abbaa lafummaa, abbaa biyyummaa keenya dinagdee keenyaan, afaan keenyaaf aadaa keenyaan guddifanneen maqaa mana kiristinnaa kana keessaa ijoollee maqaa garaagaraatti jijjiiruudhaan rakkoo garaagaraatti kan uumamaa ture. Ammayyuu keessumaa yeroo mana lubummaa kana gara Fiichee Salaalee kana keessatti ijoolleen hundeessuudhaaf ka'anii, namoonni amma Oromoon kana godhe sana godhe jedhanii diina nurratti duulchisaa jiran baay'een isaanii namoota gufuu nutti ta'anii nu dura dhaabataa turanidha. Ammas namoonni nu dura dhaabachaa jiru. Nuti garuu isaan nu dura dhaabatu jennee waan tokko gara booddeetti waan deebinu hin qabnu. Mana keenya keessa haa qulqulleeffannu. Manni lubummaa Ortodoksii Oromiyaa keessa jiru maallaqa guddaa, dinagdee guddaan kan jabaateedha. Miseensa hedduu qabaa. Maallaqa guddaa generate gochuu danda'a. Uummata keenya gama hundaanuu fayyaduu danda'a. Abbaa biyyummaa keenya, aadaa keenya, afaan keenya, uummata keenya qabachuudhaan Oromummaa keenya jabeeffannee gama kanaan akkatti irratti hojjechuu akka qabnudha. Namoonni baay'een waa'ee amantii Musliimaa fi waa'ee kiristaanummaa gidduu garaagarummaa jiru kaasuu barbaadu. Namoonni waa'ee shinnigaa beektan tarii jiraachuu dandeessu. Irbuu shinnigaa namoonni Oromummaadhaaf achitti boolla tokkotti awwaalaman maree kiristaanummaa fi Musliimummaaf miti. Nuti waan hundumaa dura akkati amma kaafte muna Oromummaan keenya hin dursa. Eenyummaa keenyaaf kan diinni alagaan dhagaa nutti guuraa jiru malee sababa kiristaana taaneef yookiin Musliima taaneef yookiin waaqeffataa taaneef miti. Wanti hundiyyuu Oromummaa keenya nuuf hin dursu. Mana keenya haa qulleeffannu. Ijoolleen mana kiristaanaa keenya keessa jiran wal qabatanii tokkummaa isaanii uumanii diinagdeedhaan mana qulqullummaa kanallee hoogganuu danda'utu irra jira. Keessumaa miseensa keenyarraa maallaqa guuramu wal fudhatanii wal guurratanii abbaan barbaade kiisii isaatti ittiin lafa bitatee, mana bitatee, dinagdee isaattiin yeroo itti jabeeffatu, uummanni keenya saamamee harka isaa qullaa ta'ee keessatti manni itti diinni irratti ijaaramee waan garaagaraa gochaa jirudha. Kana uummanni kan durii caalaayyuu qabsoo godhamaa jiru bira dhaabbachuu qaba. Maallaqaan nuti iyyuu saba keenya ijoollee qabsaa'ota deeggaruutu nurra jira. Miseensi mana keenya keessa jiru hedduudha. Tokkummaan keenya yoomuu hacimu jechuun barbaada. Yeroo kam caalaayyuu yeroo itti nafxanyaan dhagaa nutti darbachaa jirtudha. Nuti immoo yeroo kam caalaayyuu yeroo itti tokkummaa keenya jabeeffannee maallaqaan illee ijoollee qabsaa'ota bosona jiran illee, ijoollee kana uummanni hammi ta'e bilisa ba'uu qaba. Amma guutummaa Shawaa nurraa fudhataa jiranii amma akkasumatti babal'ataa deema. Diinagdeen uummata keenya akkanumatti saamamaa deema. Keessumaa Oromoon Tuulamaa gara Arsii, gara Baaleetti kan dura baqachaa ture lafa isaarraa abbaa warraa 300,000 oltu ari'ameeti. Inni kun guyyaa tokkotti namni 5,000 olitti wareegamee lafa isaarraa ari'amee, namni haalatti badee gara Arsii Baalee kanatti guuramee galetu jira. Ammas giddugala Finfinneetii misoomarraa uummata keenya fageessuudha. Kaayyoon namoota kanaa waan ta'eef isa kanarratti ijoolleen mana qulqullummaa keenya keessa jirtan jabaattanii harka wal qabattanii yeroo nuti diina irratti duuluun nurra jiru, yeroo nuti itti diina dura dhaabbachuun nurra jiru, yeroo nuti itti tokko tokko keenya wal qabannee mana qulqullummaa keenya irratti aangawaa taanee ofii keenyaan of bulchinu amma waan ta'eef jabaadhaa jechuun barbaada. Ifa manaa godhaa yoo naasaa isinitti dheeresse. Galatoom, yaada gaarii nu dabarsite. Yaada gaarii nu dabarsite. Atis. Okay, galatoomi. Wanuma jiru jedhe obboleessi keenya jechuun wanta guddaa, yaada guddaa nu dabarse. Baay'iseen si galateeffadha. Akkuma jedhu Oromoon Tuulamaa, Oromoon naannoo Addis Ababaa keessa, Finfinnee keessa jiraatan jechuudha. Baay'istanii to'ii isaan irratti hojjechuu qabnan jedha. Warri social media jirru kun illee birree baanee wanta jiru beekuu qaban uummanni keenya jechuudha. Warri ala jirtan immoo warri amantiin keessan Ortodoksii ta'e, qeerroo Oromiyaa cinaa dhaabbadhaayi, saba keessaniif ilmadhaa isiniin jedha. Kanaan dhaamsinan isinii qabu. Viidiyoo kiyya kana caalaa wannoo jechuun barbaadu, dheeressuun barbaadu, nama tokko bichaa seesisee tanan waarradha jechuudha. Jedhechi. Namni baay'ee natti bilbiltaa jiranii, garuu nama hunda seesisuu hin danda'u. Halo. Yaada kee dabarfadhu. Halo, nageessisu? Halo. Intarneetiin kiyya. ለማንኛውም sa'aatii baay'een irra wannoo jedhee irra ture, viidiyoonis dheerachuu hin qabu, intarneetii keessa na didaa jira. Yaanni har'a irratti wannoo jennee yaada gaarii tureyyuu, Oromoon Ortodoksii hundi keessanuu jabaadha isin jedha. Amantiidhaan waliin qoodina, obboleeyyan keessan Musliima cinaa dhaabbadhaa. Shira diinaa, shira Musliimii mana gubee, Oromoo bichaa gubee kan jedhu diina, shira diinati, wanta sobaati. Oromoon kan akka beektan anan jechuu barbaadu, lola irratti kana booda beetakiristaanni biraata illee gubachuu hin danda'a. Maskiidoon illee gubachuu hin danda'a. Wanti nutti dhufan beeku jechuudha. Addisii akka isinitti hin taane. Na wanti kun wanta jiru, wanti tokko gizee dhufu bilisummaan zim jedheetimi kan dhufu. Gizee rabshaan jiru hedduudhaanis badiinis jiraachuu hin danda'a. Isa fudhachuu qabna. Gaafa bilisoomne, akkuma jedhe, beetakiristaana keenyas moskiida gubates deebisnee ijaarraan jedha. Wanta dhufuuf of qopheessai, wanta xiqqoo agartanii tooyi hin booyinaayi, garaa keessan jabeeffadhaa tooyi qabsootti kaa'ee isiniin jedha. Waan na dhaggeeffattaniif baay'iseen si galateeffadha. Halkan gaarii isin haa ta'u.